TV'n jireenya Ameerikaa kaabaatti qophaa'ee guutummaa Afriikaaf giddu galeessa ba'aatti yookaan Middle East karaa daandii tamsaasa wangeelaa televizyina El Shaddai. Torbanitti guyyaa tokko wiixata yookiin dafnoo galgala keessaa sa'aa 12:00 irraa hanga sa'aa 1tti kan isiniif darbu sagantaan wangeelaa amma jalqaba. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessanii wajjina ta'u har'a gammachuu hammanan jedhamnetu natti dhaga'ama. karaa TV jireenyaa iddoodhuma isin jirtanitti dubbii Waaqayyoodhaa qabannee akka nu dhiyaannuuf Waaqayyo balbala kana waan baneef maqaan Waaqayyo Waaqa keenyaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Hundumti keessan gara TV jireenyaa baga nagaan dhuftaniin isiniin jedha. Kadhata gabaabaa isaa ergan godhee booddee dubbii Waaqayyoodhaa har'an isinii qabadhee dhiyaadhetu walii wajjiniin hirmaanna. Phaawulos ergamaanii yeroon gara keessan dhufu immoo ayyaanan isinii wajjiniin hirmadhaadha. Ani ayyaanan hiruu dhufe tuun taane isinii wajjiniinan ayyaana hirmachuudhaaf dhufe. Waaqayyo immoo qixxee maleetu ayyaana isaa iddoodhuma nu jiraannutti nuuf gadhiisa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Har'a kutaan keessaa dubbisu ergan dubbisee booddeen kadhata godha. Yoo macaafa qulqulluu biraa qabaattanii wangeela Maatiyos boqonnaa 17 lakkoofsa 1 kaasee isa jiruun dubbisa. Kakuu haaraa fuula 26 akka jedha. Guyyaa ja'a booddee Yesuus Phexrosiif Yaaqoobiin Yohannisiin obboleessa Yaaqoobiinis fudhatee ol gara gaara dheeraa tokkootti kophaatti isaan baase. Innis bifa ulfina isaatiin isaanitti mul'ate. Fuulli isaa akka biiftuu ibsee ulfinni isaas akka ifaa addaatee balaqqise. Kunoo Museeniif Eliyaas achitti isaanitti mul'atani. Isaa wajjinis dudubbachaa turani. Phexros gidduutti yaa gooftaa asitti argamuun keenya attam gaariidha. Fedha kee yoo ta'e asitti godoo 3 tokko siif tokko Museedhaaf tokkos Eliyaasiif nan ijaaraa jedhee Yesuusitti dubbate. Utuu inni kana dubbachaa jiru kunoo duumessi ifa of keessaa qabu tokko isaanitti ibse. Sagaleenis duumessicha keessaa dubbate. Kun ilma koo isa an jaalladhu gammachuun koos isatti in raawwatama isa dhagaa jedhe. Bartoonni immoo sagalicha dhaga'anii adda isaaniitiin gombifamanii guddaas in sodaatani. Yesuus garuu isaanitti dhiyaatee harka isaan qabee ka'aa in sodaatinaa isaaniin jedhe. Isaan yommuu ol ilaalanii Yesuus duwwaa malee nama biraa tokkoyyuu hin argine. Lakkoofsa 9 irraas akka jedha. Isaan gaaricha irraa utuu gadi bu'uutti jiranii Yesuus ilmi namaa du'ee warra du'an keessaa hamma kaafamutti mul'ata argitan kana nama tokkotti iyyuu hin himinaa jedhee bartoota isaa abboome. Mataa keenya gadi qabannee dubbii Waaqayyoo kanaa Hafuurri qulqulluun akka inni nu hiikuufitu Waaqayyoon walii wajjiniin kadhanna. Si galateeffannaa yaa Waaqayyo abbaa keenyaa isa waaqarra jiraattu. Yeroo kanaaf waa'ee sagantaa kanaaf maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin bara baraan galanni siif haa ta'u. Amma immoo yaa Waaqayyo akka nuti dubbattu barbaanna. Sagalee isaa ergee isaan fayyise jedhamee caafamee akkuma jiru sagaleen kee humna fayyisuu of keessaa qaba. Humna sagalee keetiin dhukkubsatoonni hin fayyu. Humna sagalee keetiin hidhaa kan qaban hin hiikamu. Humna sagalee keetiin garbummaa jalaa namoonni bilisa hin ba'u. Humna sagalee keetiin dukkanni namootaa hin ifa. Humna sagalee keetiin waanjoon namootarraa hin caccaba. Kanaaf Waaqayyo dhowwaa tokko malee iddoo nuyi jirrutti humni sagalee kee maqaa Yesuus Kiristoosiin gara keenya haa dhufu. Anis garbichi kee dubbii kee qajeelchee dubbachuudhaaf ayyaanni kee dhowwaa malee naa gargaaru. Maqaa isaatiin nu jaallatte maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusiin ameen. Mata duree kana yeroon itti kennu akkasan jedhe ulfinaa gara ulfinaatti darbu. Kutaan amma dubbise kana keessatti wangeela Maatiyos boqonnaa 17 lakkoofsa 1 kaafnee yeroo ilaallu guyyaa ja'a booddee jedheetu jalqaba. Guyyaa ja'a booddee guyyaan ja'an kun eessaa ka'eetu lakkaa'ame? Eessaa ka'amee lakkaa'ame? Lakkoofsi ja'a lakkoofsa namaati. Namni guyyaa ja'affaatti uumame. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 irras dhaxxanii yoo ilaaltanii lakkoofsi bineensichaa ja'a innis immoo lakkoofsa namaati qalbii kan qabu alakkaa'u jedheetu dubbata. Egaani maal argina kanarratti lakkoofsi ja'a lakkoofsa namaa ta'utu argina. Lakkoofsi 7 immoo lakkoofsa Waaqayyooti lakkoofsa guutuudha.
namni gaanii gara lakkoofsa torbaatti galuutu irra jiraata Waaqayyo wajjin wal arguudhaaf. Kutaa kana irratti Maatiyos akka nu barreessutti guyyaa ja'a booddee jedheetu barreessa. Guyyaan ja'an kun maanni jenne yoo ilaalle boqonnaa 16tti ol deebinee lakkoofsa 24 kaafne yoo ilaallu ifa guddaa isaa nuu kenna yookaan ibsa guddaa isaa nuu kenna. Gooftaan Yesuus Kiristoos dubbii jajjabaasaa, dubbii ciccimaasaa namooti of keessatti kan isaan ofii isaanii ilaalan, kan namoonni keessatti of madaalan, dubbii sammuu namaa gararraa ta'u, dubbii yaada fooniitiin namni murteessuu hin dandeenye, dubbii cimaa afuriitti dubbate. Dubbii sana arfan yookaan immoo sagalee gurguddaa sana arfan ergatti dubbatee booddee guyyaa ja'afitu calluma jedhe. Dubbicha keessatti ofa ilaalaniif, dubbicha keessatti ofa madaalaniif, dubbichaan ofa xiinxalaniif, dubbichaan haa hojjetamaniif, dubbiin Waaqayyoodha jireenya namaa hojjeta waan ta'eef. Dubbicha dhaga'aniin haa murteeffataniif, garatti adeemanii haa beekanii fi haa aleellataniifitu guyyaa ja'a isaanii kenne. Guyyaa ja'a isaanii kenne. Lakkoofsa nama guutuu isaanii kenne jechuudha akka lakkoofsa namaatti. Kana keessaa ba'anii gara lakkoofsa Waaqayyootti akka isaan galaniif Waaqayyo barbaade. Gara waamichaa isa Waaqayyootti isaan waametti isa kan namaa cufanii, boqonnaa kan namaa cufanii, shaakala kan namaa cufanii, yaada kan namaa cufanii, jireenya isa kan namaa cufanii, jireenya isa Waaqayyootti isaan waame, jireenya isa kan bara baraa sana. Waamicha isa olii dhufu sana akka isaan jalqabaniifitu dubbii cimaa isaa harka isaaniitti dubbatee booddee guyyaa ja'aafitu calluma jedhe. Maanni dubbiin gurguddaan kun arfan? Inni tokkoffaan namni ana duukaa bu'uu barbaadu yoo jiraate, namni ana duukaa bu'uu barbaadu yoo jiraate ofii isaa hadhiisu, fannoo isaas baatee ana duukaa bu'e. Jireenyi Kiristinnaa eessaa jalqaba yoo jettani, jireenyi Kiristinnaa of dhiisuurraa jalqaba. Jireenyi Kiristinnaa of dhiisuurraa jalqaba. Kanaaf gooftaan Yesuus Kiristoos na duukaa bu'uu namni barbaadu yoo jiraate yeroo jedhu na duukaa bu'uun fedha keessanii. Akkan isin filadhe isiniif jedhees gara biyya lafaa akkan dhufe isinis yoo na filattani na duukaa bu'uu filmaata keessan yoo godhatani. Akkan isin filadhetti yoo na filattani akkan isin jaalladhetti yoo na jaallattani. Utuu namni na dirqisiisin fedha koo guutuudhaan, fedha abbaa koo guutuudhaan gara keessan akkan dhufe isinis immoo fedha keessan guutuu yoo ta'e na duukaa bu'uuni ofii keessan dhiisaa jedhe. Gooftaa Yesuusin duukaa bu'uuni fedha keenya barbaada. Erga isa duukaa bu'uu filannaan garuu of dhiisuuni dirqama. Kanaaf warra isa duukaa bu'uu barbaaduuni ofii keessan dhiisaati, ofii keessan dhiisaati, fannoo koo baadhaa ana duukaa bu'aa jedhe. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Namatti wanti ulfaatu of dhiisuudha, of dhiisuu. Kanaaf irra tokkoon keenya irraa Waaqayyo kan inni barbaadu, duuka buutota isaa kan taane irraa kan inni barbaadu, of dhiifnee jireenyi nuyi kana booddee jiraannu, jireenya isa Yesuusiif jiraannu ta'utu irra jiraata. Phaawulos ergamaanii ani yeroonni fannifameen isaa wajjiniin fannifame, yeroonni du'een isaa wajjiniin du'e, jireenyi inni nama jiraadhu kun jireenya san ofii kootiif jiraadhu miti jedhaan warra Galaatiyaatiin. Jireenya kana gooftaatu ana keessaan jiraataa jedheetu dubbata. Kanaaf jireenyi Kiristinnaa jireenya of dhiisuuti. Dubbii cimaa isa kanatti dubbate egaa tokkoffaa irratti. Lammaffaa irratti immoo namni jireenya isaa yoo mararsiifate jireenya isaa dhaba. Namni jireenya isaa yoo kenne garuu deebi'eetu argataa jedhe. Kana jechuun maal jechuu isaati? Namni waan kennetu deebi'ee fudhataa jechuu isaati. Waan mararsiifate hin dhabaa jechuu isaati. Biyyi lafaa waan mararsiifattetu argatta jetteetu barsiifti biyyi lafaa. Waan iddoo gaarii ol keewwatte, waan akka ta'utti qabatte, waan eeggannaa guddaa goote eeggatte, isatu si hafa, isatu kan kee ta'a jedhaniitu barsiisu. Gooftaan Yesuus Kiristoos garuu namni yoo jireenya isaa mararsiifate isa dhabaa. Namni waan mararsiifatu hin dhabaa. Namni garuu waan kennutu deebi'ee fudhata. Kanaaf jireenya keessan kennaa. Jireenya keessan kennaa. Jireenyicha deebitaniitu argattu jedheetu dubbate lammaffaa irratti. Sadaffaa irratti wanti inni dubbate namni jedhe guutummaa biyya lafaa kana buufachuu utuu danda'e maal isaa godhaa jedhe. Yoo buufate maal isaa godhaa jedhe. Lubbuu isaatti garuu yoo jalaa hir'ate. Guutummaan biyya lafaa kun utuu nuu kenname firoota koo amma isa lubbuu keenyatti buufannu nuun ga'u. Inni kan lubbuu waan bara baraati.
inni biyya lafaa kanaa garuu waan har'aa boriiti. Kanaaf utuu guutummaa biyya lafaa buufattaniiyyuu maal isinii godhaa kun jedheetu dubbata. Maal isinii godhaa kun? Maal isin fayyadaa guutummaan biyya lafaatu isinii kennamee jedheetu dubbata. Lubbuu keessanitti hin hir'isinaa jechuusaati. Ya nama Waaqayyoo har'a lubbuu keetti hir'atee jira laata utuu sagan biyya lafaa duukaa fidduu. Namni ammarraatti biyya lafaa buufatee jiradheen yaaduan. Jiradheen yaaduan. Biyya lafaa buufachuun hin danda'amu salphaayyuu miti. Utuma danda'ame iyyuu jedhe Gooftaa Yesuus garuu maal waa'ee baasaa Arfaffaa irratti. Ani deebi'ee nan dhufa yeroo an dhufu immoo gatiin nama hundumaa anaa wajjineedha. Gatii akka qabnutu dubbate. Wanti nuyi har'a biyya lafaa keessatti hojjennu gatiinsaa Gooftaa Yesuus Kiristoos wajjiniin nu dhufaa jira. Kanaaf obboleessa koo obboleettii koo har'a mana Waaqayyoo keessa kan hojjettanii hojjetoonni Waaqayyoo hundumti keessanii misiraachoo gatiin keessan Waaqayyoo biratti guddaadha. Museen fagootti jedha sagaleen Waaqayyoodha gatiisaa waan argeef jedha fagootti. Inni har'a argachaa jiru mana Fariyoon keessa waan harkaaf harkatti isaa kennamuudha. Ilma intala Fariyoon jedhama tarii yoo achi keessa ture carraa mootii ta'uudha hin argata ta'a. Maqaa gaarii qaba, ulfina guddaa qaba, horii guddaatti nyaata, jireenya gaarii jiraata. Inni kun bu'aan har'a qabuudha. Isa kana taa'ee ilaale saba Waaqayyoo wajjiniin immoo yoo rakkadhe maalan argadha? Yoon mana Fariyoon keessa jiraadhe yoon intala ilma Fariyoon jedhame yoo kanan argadha? Yoon saba Waaqayyoo wajjin rakkadhe immoo maalan argadhaa jedhe. Wanti har'aaf irratti kennamuuf itti hin argamne Museetti garuu fagootti jedha sagaleen Waaqayyoodhaa fagootti ilaalee jedha. Fagootti ilaaleetu lakkaa'ee gatiisaa. Gatii keenya beeknee adeemuun barbaachisaadha. Egaan dubbii gurguddaa kana arfan ergatti dubbatee booddee akkuma sila isiniin jedhee guyyaa ja'aaf calluma jedhe. Guyyaa ja'a booddee dhufeetu bartoota warra 12 keessaa 3 kophaatti adda baase. Waaqayyoo yaada si barbaaduu fi kophaatti adda si baasa. Maqaan Waaqayyoodhaa galateeffamu. Bartoonni warra 12 iyyuu warra fo'amaniidha. Warra 72 keessaatu halkan tokko guutuu kadhachaa bulee warra 12 kana foo'e Gooftaa Yesuus hojii kakuu haaraadhaa jalqabuudhaaf hundee kakuu haaraadhaa akka isaan ta'aniif isaaniin daatee isa fidee dhufe mootummaa Waaqayyoodhaa jalqabuudhaafitu warra 12 kana fo'ate. Warra 12 keessaa immoo ulfina adda ta'e isaanitti agarsiisuudhaaf jarreen kana sadan fo'ate Phexros, Yohannisii fi Yaaqoobiin. Warra kana sadan egaa waan barbaade kanaafitu fuudheetu gara gaara dheeraa tokkotti ol isaan baaseedha. Gaara dheeraa ol ba'uun dadhabsiisaadha. Humna namaa fixaa, jilba namaa dadhabsiisa. Nama dafqisiisa. Kanaaf yeroo gaaricha ol ba'an tarii maaliif dadhabnaa nuyi? Warri kaanoo boqotaa jiru, warri kaanoo taphataa jiru, bashannanaa jiru. Warri kaanoo qabbaneeffataa jiru. Nuyi maaliifitu gaara kana ol dhiibnaa jechuun isaanii hin oolle. Sababiin isaa gaara dheeraa ol ba'uun ulfaataadha waan ta'eef. Yeroo dhaqanii ol ba'ani garuu sagaleen Waaqayyoodhaa akka jedhutti Iyyasuus Kiristoos bifa ulfina isaatiinitu isaan duratti jijjiiramee jira. Kiristoosiin akkaataa kaleessa dheengadda arganii hin beeknetti arganii. Haaleluyyaa. Utoonni namoota 5,000 nyaachisuu arganiiru. Buddeena 5 fi qurxummii 2 duwwaa. Utoonni namoota baay'ee fayyisuu arganiiru. Utoonni hidhaa namoota baay'ee hiikuu arganiiru. Utoonni seexana baasuu arganiiru. Utoonni galaana gubbaa deemuu arganiiru. Utoonni du'aa kaasuu arganiiru. Utoonni humnaan dhaabatee barsiisuu arganiiru. Dhoksaa gurguddaa utoonni hiikuu arganiiru. Garuu akka kanatti arganii hin beekani. Amma fuulli isaa akka aduun ibsitutti utoonni ibsuu argani. Amma uffanni isaa adiidha, hin calaqqisa ture. Uffanni isaa surraadhaa fi ulfina addaatu irra jira ture. Arganii hin beekan isaan akka itti. Ulfina guddaa isaa arganii. Utuu isaan kana ilaalaa jiranii Museeniif Eliyaas dhufaniitu Iyyasuusii wajjin dudubbachuu jalqabaniidha. Dudubbachuu jalqabanii. Kana gidduutti Phexros utuu isaanii Museef Eliyaasiif Kiristoos dhaabatanii utuu isaan walii wajjin haasa'aa jiranii dubbii isaanii gargar kuteetu akka kana jedhe, yaa Gooftaa jedhe, iddoo kanatti argamuun keenya attam gaariidha. Yoo jaalala kee ta'e godoo 3 ijaara, tokko siifi, tokko Museedhaa fi tokko Eliyaasiif ittiin jedhe. As jiraachuun keenya attam gaariidha. Iddoo kana hin